harka fuuna daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya nagaaf araarri Waaqayyoo bakkuma isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kun sagantaa qaanqee shawuuti kan isiniif qopheessu aan habsaamuu lamuuti. Sagantaa qaanqee shawuu keessatti sagantaa addaan jalqabne gingilcha. Waan gingilchitutu jira. Kutaa tokkoffaa lammaffaa isinii dhiyeesseera har'a immoo sadaffaa fudhadhee dhufa. Qophii gingilchaa kana keessatti hayyoonni keenya qabsaa'onni keenya warri biyya bulchan warri biyyaan deeman aktivistooti keenya artistooti keenya waan isaan haasa'an waan isaan dubbatan irra dhaabbanne utuu alaa kijiba tokkotti hin dabalin gingilchina. Ummataaf gingilchina. Ni ilaalla yeroo kana jennu eenyummaa isaanii xiqqeessuuf otoo hin taane bakka isaan jiran sana gubbaa dhaabbanne hogganummaa isaanii irra dhaabbanne hoggana tokkorraa kanatu eegama hoggana tokkorraa kana gochuun barbaachisaadha. Ergi hoggana taatee waan akkasii kana goote akkamitti namni siisse duukaa deemuu danda'a dhaabbata keessa jirtus akkamittiin hordofuu danda'a waan jedhu irra dhaabbanneeti wanta kana kan gingilchinuuf har'as waa gingilchuudhaaf hin gama keessan dhufe. Akkuma yeroo kana isin hin jedhu sagantaa keenya toora yuutuubiin isiniif darbu feesbuukiin isiniif darbu. YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuudhaan feesbuukii qaanqee shawuu laayikii gochuudhaan sagantaa keenya hordofaa waan irratti isin gingilchamu warri qabdan yoo jiraattanis keessaan nutti ergaa gama toora feesbuukii kootti abtaamuu lamuu dhuftanii toora qaanqee shawuutiinis nutti erguu dandeessu nuti immoo sagantaa qaanqee shawuu irratti isiniif gingilchina. Dhaggeeffattoota qaanqee shoo YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee shoo ta'a. Har'as nama tokkorraan gingilchuu barbaade ni beektu nama kana bifi isaanii amma xiqqoo jijjiiramee jira. Inni kun waggaa dur jechuudha. Akka duriitti hin jirru harka xuriif akka duriitti hin jirru har'a bifa addaarra jiru. Obbo Taayyee nagaa ooltanii isinitti hin deddeebi'ee egaa namoof kalchaa. Obbo Taayyee jedhamu Obbo Taayyeen. Qabsoo bilisummaa Oromootiif Oromoota Oromootiif mana hidhaa turaniiru waggaa 10 turanii garuu wanti Waaqayyoon galateeffadhu obbo Taayyeen danda'a baga mana hidhaa keessatti hin wareegamin baga Waaqayyoon utuu qoraattiin tokko isaanii waraanin nagaan isaan baase. Sila akka qabsaa'ota keenya mana hidhaa keessatti wareegamani akka injiinar Tasfawuun Camadaafaa sila har'a kanoo guyyaa goototaa irratti piikchara isaanii kana tiishartiirra kaawwannee goota keenya jennee ittiin dhaadannaa. Har'a garuu aangoo argatanii obbo Taayyee sirrii sana baruun keenya baay'ee na gammachiisa baay'ee Waaqayyoon galateeffadha obbo Taayyeen lubbuun jiraachuu isaanii har'a isaaniirraa waa gingilcha obbo Taayyeerraa garuu waa gingilchuu hogganaadha biyyaan deemu ilmaan abbaa gadaattiin jennaa jirraan ijoollee abbaa gadaatu biyya bulchaa jirra warra jennu keessaa obbo Taayyee warra tokko. Haalli isaan ittiin deeman sooshaal miidiyaa keessattiif hogganummaan isaanii kun akkam wal cinaatti dhaabbannee ilaalla yeroo ilaallu maal fakkaata achirra dhaabbannee gingilchina gaaffiif deebii isaan torban darbee marsaa tokkoffaa miidiyaa isaanii irratti utuu eebbaafillee nu waamin utuu miidiyaa kana hin eebbisiisin sagantaadhuma isaaniitiin jalqaban Obbo Taayyee eebba nu waamuu diddan Obbo Taayyee eebba utuu nu waamin sagantaa sana irratti isaan jalqaban gaafuma gadi bu'anii haasa'anii nama tokko faarsan sagantaadhuma jalqaba. Tokko jedhamee sagantaan kun gaafa jalqabu keessummaan jalqabu dhufan haasaan afaan isaanii keessaa ba'e baay'ee Oromoo biratti salphina guddaa waan ta'edha. Kana gingilchina jechuudha. Namni obbo Taayyee danda'a gaaffiif deebii godhu kun nama Oromoo amantiidhaan gandaan walitti bubuusuudhaan beekamu keessaadha. Amalli inni addaan qabus personal issuesa biyya Kanaadaa keessatti waan jijjiiru jira sanarraa haasa'uun barbaadu. Icciitiin nama hataa'uu fi nama kashalabbee tokkorraa waa haasa'uun barbaadu hoogganaa miti waan ta'eef jechuudha. Garuu hoogganni isa bira dhaqe jechi hoogganna sana afaan keessaa ba'e obbo Taayyee danda'a maal akka jiru duwwaa irratti waliin gingilchina. Ergaa kana booddee walitti deebina. Dhaggeeffattoota qaanqee shoo YouTube chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee shoo ta'a. Daawwattoota keenya walitti deebina obbo Taayyeen danda'a sagantaa tokkoffaa marsaa tokkoffaa keessummaa jalqabaa gaafa dhiyaatan miidiyaa isaanii irratti nama kana faarsuun isaanii mirga isaaniiti akka dhuunfaa isaaniiti
ogani biyan demu tokko garu kashalabbe tokko farse kashalabbe amantin nama wolitti bus ganda nama wolitti bus tokko farsun sani iba akamida basani ranga yokis motumma sani ranga woroti namichikun arabse namichikun tikese namichikun gande namichikun arabse amantin namichikun arabse mo ija kamin aba namiche isa farse sana ilala wanje urat lalla obutaye maljeren woluma ndawanna aye anille media aro kanaratti dia chudaf asirattimo nama fagenya rauga hasa baye jal nama ani fagenya rayeroni hasau fagotae biye canada north america diaspora rata enama hasau fagura hasasa ani akkan jalad hasasa ani baye jalad o gana biyande mu jeda kana bara o gana sigegesu tu jeda jira bara o gana oromia gegesa jiru tu jeda jira bara o gana kuta oromia kuda to kono gegesa jiru tu jeda jira bara o gana oromo a kristana gegesu jeda jira bara o gana oromo muslima bulcha jiru tu jeda jira bara o gana waqe fata gegesu jeda jira jecce kana wajji mariachu ere argachu kiyetti baye gamachu qaba wali mariachu daf carra hire kana argachut baye ngemachu qaba sila baye ngedde qaba to tuge derame gari ture baye ngemachu qaba nama oromo amanti dan arabsu nama oromo gosan nama arabsu ogganu ta qabso bilizuma oromo enyuma sani irra mulqe isakani shanqalla jechun yuutu adabate ejiru sabato kon shanqalla jira nema arabsun adabate oto juru kana utu arabsu isakani neftenya isakani goban isakani wontin ninjiru namichukun hasasa kete debbe hundasa youtube ke sara gefachu nadesu nema akasi fundura tae hasasa nema fagoda baye jalatu namiche kana fundura tae innina tiese media hara kana ratimar yachukut baye ngamada wi obotai ane obotai akabotai temlega kabdu akobotai yetti gammadu metiti salatu fiyu ndendesu garu ogene qapso tokoti nama ango gudda qabu biyetti geggesa jirura isen ogenumma kesa wan ramfatan tefakkate ro tokotok me hasa na michakana obotai injal etene sakamakate emena fa ibsemme tikoti kozeni sini dabachi su yala hasa dum obotayen namiche kana jalla tan kesa kara oromo kristana tingafanne wajidum baggefanna oromo woli galakanne tisalpisa jiru daggefanna mi woluma galatti yu hasa obotayen jalla tan namiche kana ra isakamilar kana obotaye accentin kenya walad akitti makmak nu walad akitti wafarfar nu walad akitti sirbin walad adan tenya walad wameka kenya walad accentin kenya walad adan kenya walad akatti farfannu walad wameka kenya tu walad nama garagartumma oromo adan babasu daf facebook irata hitte murma base alkani guya iyu kana kana sinjalata no botai mosa kana opsa hanga hudun tenya kulkullu da yo fadan sura khasne ergina afta sani tis khasani no ay kana an rande bi rande ada je do na botaye kana kana jalatani botaye me dugu ma kana jalatani botaye gani guduru dani tay sani ta jirtu yecu kana rade be na sawon salbe na gun nama jicci akasi media rata e afansa ke sabau fagotti naman hasasa ba ye jalladdu funduratti yachu ko tigammachu guddanatti dagama obboshi me kana dagajirtu obboddi su kana dagajirtu isini tu radan deiti qaba isin naman demu male namadela demu dafinu mamne ya ilma missionary da ya ilma missionary qaysa guddat warra numale da isin naman demu male namadela demu finu mamne tani Achiti simbarsi sani achibatani oromo ratti oromo mbilisum maf matai sinjela kabannan oromo rat albo wo yegaltanya chu agi sani kan mana missionary ke setti barajun arraf soda sabratti kristana ton arraf soda sabratti ilma missionary ta un arraf soda sabratti kanaga obbotayen jalatan
hasa safa gotin jalla deren kana gingil chine sinetifin nabotai kabrajira na opsa shanin lamma magarsa inuma akana minna rabsi ne barbadu gonton shane malif gandumma da wari dukuba gandumma qabu lamma maqa worro lagate tiqo arkarra qabaye tun takas nidebbe obotai kana jalla tani obotai walla gajira meeroonni ogganoota gurguddaa qabsoo bilisummaa keessatti qabsoo bilisummaa oduu keessatti umurii isaanii guutuu fixan maal jedhee immoo arrabsamee dhaggeeffadhaa leencoolataadhaa shaanqillaadha ka'ee haadha haadhasaarraa eegaleetiin ilaa isaatti isaa galchuu danda'a akkatti haadha manaasaa kana fuudheen isaa galchuu danda'a shaanqillaadha. Tota lagi fotot angke show YouTube channel ini subscribe gochun mamilek angke show ta me dawo tota lagi fotot kenya mi bakku majel kabakamne sanati debu barban media obotaye ratti gazet essasane obono jino botayen yero jel kabawala feran sana akamakka santa ani bakatti to kotmo watu jira bakatti suni bayena ta tejirti wanta kana kesa hoji kana kesa obotaye botaye ne rowayen kolfan wan isan kofalti se himi to kotu jira me kesumunti gazet esumunti suni akamita kasanin afere daggeffanname jalqabame kabajmo obotaye bagana gandufte afere ra kayngenu simattani marin woji gaggei sudaf asin riyachu kaysanif gudda ela obu kabajmo obotaye afere ra sidi esine simattani asittin obdiyachu da gafajeru obotaye mbaye kolfeyachu da wolfogora jirom jere gara gudda jira naateera no botayen obotayeni wan abate to korotti wan qabu to korotti ciccun za bayna tola me mal to kobalti obotay me mal to se kobalti kasi avanza ni asi gani mangaga branga ni gero kolfani me mal to san kobalti watu jira ichu da watu jira ende chakurin je de kana watu jira ab kolfa no bata yen je chura meta bat maka nubia media tin singal ton fan ayi anille media aro kana ratti dia chudaf asiratti mo nama fagenya rauga hasa hasa sa baye jal wajji mariachu ire argachu kiyetti ba azana bichakara sa obotaye dumatti toledu me bakatti kana tari obotaye comedian ira wanta ta divi hasan nijiru kana moti kozeli tabachi sa ifa mana goda asa sa kesa azana bichakana kesa namusa safu oromo wanta capsu an baye jira garu ana miti kana sa no of culture divir umang mata ku ka tabachi sutyu natada gama gingilchu kamna wan devi taati khamatte sinada chawjur tuller kasi kamnan ana samitti sin dabe rakicha namicha mana khaisa jartisa gamachi su dadabe sine sarat jartisa ti oji namni rafe activist iwa kata hade mana fa bam mana oji din sire rachi san nama tintalo bar ande ko nechura activist why what sala wal qunamti dira dubarti giddo jiru malakkan ni godu malakkan namakas fatin talwechu namni obotayen hasasa fagotin jalla daro jiran obotay jirtu malo pida samido ine jiranu akatit sexy god uy activisti gana obotay namni sinan jalla daita sexy god jarsa jarti gamachi su dadabe takai jarti jarsa gamachi su dadabe mo khomachu kamna maltnu ga sheko man haada jarsa jarti ga machi su dadde be maltnu ga shegiddu family giddu maltnu ga shemalif ko man kana jalla tan yobotaaji jarti jarsa ga machi su dadde de mo ko machu kam na samitti sin de shante metira me metira me ka kate sin be ga chu
samitti sin dawe walle akeya titti na ma ojiraftu fi abana ti ojin tikafatte ana samitti sin dawe etu duma fetu vuldurana kafete shukuli shukula mukabdaniye ana samitti sin dawe ro shukulu madande se tandandate bi shukuli kagaritti shukula mukabdaniye ana samitti sin dawe abati tikafatte sibbe ana samitti sin dawe video si kafachu rakkat ana samitti sin dawe si jelo adda fi dibera kachu jiru ana samitti sin dawe akeya titti khafatu fi Butaye danda ega harra kanara dabanne isin gingilchine namichu kum malakannete hasan sas malakannete ummat romoti diesa hasasin ba yejalatten hasa isini baqi isin tole yero qapsa on romoti qatan yero oromo amantidan arrabsamu yero gendan arrabsamu namichu kun woggotan arfashalandar be biya ala kana kezet godajuru isin biratti gammachu gudature Jawar Muhammad isin garu yero alkani guya irratti bobbatan Berhentimu akam ture. Jawari, arah mana mencakar nani? Roni biji ala ture. Hendu farfa mature. Jawar mamerin sama igu baka e nami salah tapi ture kita nami toko nami cah arah isi wulinga fiv debi tata nira. Harra garu sal isi berada bate jawarin tik esajer. Jawar garu yero nami cukun isa farsa ture. Yero nami cukun sami raka e jawarin isa farsa ture. Garu ni garu oromo ganda waliti buza ture. Barakumala maaf torba. April guyang kuto tarati guyang kuto ta oromo ebila ku ashan taung kabu jere na mechi amma sini ngafi debi singuro sin isin jala taung kunero ni murmature jawar wajed ummat oromo fundrati jawar kabaja sambar bani isan ni isafar so ton tane isan ni oromo te kesufi tokuma oromo adam basu gurur abate ummat oromo magala german berlin fundrat abate wajed video jawar iskana tokuma oromo Iga waregam tu ada sanitim, lafya isanitim, hidame, kambar baran hincam ne male, kan shakla tak kasup era jarame, durian internet rafam bande, diga mu akan tane, wale ada cium berbaca zara. Tokuman romo durian internet ratese afam bantun akan ni indigam isnet mu berbaca zara. Yerosa nakesa kan tokuma romo rati. Biya ala kana kesa facebook iratae oromo garagirtuma oromo nulabsa tore gurbakan atau garu jawar mamadin farsa tore jawar farfa musa nilalle ade famusa inilalle isanni isaf salati nilalle waye to kuma oromo te waye ummato oromo tu isa yaddes harra garu namichikuni tengedda jawarin farse jawari bragafa ni debi dabu jawar fagoru matte sajibbe Je chotan ni abbatu wantan ni haso kan ratti bare funduran abbachatu re harra garu gama ke sante isini wojinte jawar ratti dinata ajira ichuru kanaf jawarin jalla toromo hicitin namni jawarin jalla tuf kana jawar takuma oromo ratti qozam beku wan fede hatau wan barbada matan safi girisa jedani moti girisa jedani takuma oromo ratti jawari dudubatte debu kabaja ummato oromo funduratti Namni oromo tikes jawar berarti bakang kabu. Namni oromo amantang ganda waletibus jawar berarti bakang kabu. Kanaf jawarin jalata namni. Gingil cangko harrakana. Yero berasa ganda waletibra waletidebina. Warri wa akasini gingil famu warbadanimo nuter gada hinggingil cina. Wan ugara dabbanne. Wanisin hasoftan bubbatte dabbanneti. Intalle gingil cine umadatibina. Nagam nutura YouTube channel. Good out.